Walaloo kuuloo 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 kuuloo. Kuuloon maraatte maraara nyaatte ol liita jedhee garaa na nyaatte. Facebook irra yaatee hayyuu arrabsiti, guddaatu keessatti nu beekaa callifnaa wallaala nu seeti. Jimmaa Abbaa Jifaar gubbaadhaan uffatti, waan jenne jettee nama arrabsiti, wanna jarri jette himuun na ulfaatti. Oromoon akkana safuullee ni beeyti. Oromoon akkana safuullee ni beeyti. Oromoon akkana safuullee ni beeyti. Mudiras gooteerti, sunuu dhiiraa miti bar hawwaa dullatti, sunuu dhiiraa miti bar hawwaa dullatti. Hawwaan sunuu garuu bar Su'uudii jirti, biyya Islaamallee maqaa balleessiti, Jiddatti galteetiin hudduu sadaqatti, Baangaalii maleellee Oromoon bitatti. Maaluu isii godhee Oromoo arrabsiti? Sadaqaa isii san bitachuu diditti. Kana anaa miti, ragaa dhabaatanii, suuraa fi viidiyoon boosti gootan miti, suuraa fi viidiyoon boosti gootan miti. Abbichuu abbichuu jetteetiin maraatti. Abbichuun maal godheef isiidhaaf addatti? Manaama keessallee isuma argitti, kanaafin akkasi jala shanaafatti. Abi'oot maal godha bareeddeef dullatti? Suuraa bira hiiti yookaan ni dhungatti, inuu bira tartee surree godhatteetiin raayyaa itti banti, shaarmuxummaa isii addunyaaf mul'ifti. Dhugaadha, akkanaa Zarii Goobanaati. Oromoo qoqqooduuf olii gadhamaati. Oromoo qoqqooduuf olii gadhamaati. Tokkoffaan bilillee, lammaffaan shurrubbee, sadaffaan abdi maqaa irra tare way beekumsa qabdi, karaa jalaa dhuftee kaarbati hidhatti, nama arrabsuudhaan Feesbuukii banatti. Hayyuu Oromoo faa baay'ee xiqqeessitii, galmi jaraa martuu hawwaa shaarmuxitti saree. Waan si dhiburraati karaa jalaa dhufti. Tokkoffaa yoo kaatu Harargee yaabbatti, Oromiyaa bahuun isii awwalaati, Sumaalee argitu badhema warwaatti, osoo hin gaafatin birrii aalle jetti. Sumaaleen saamsitee badhetti darbiti, maal godhuu dandeettii? Gootummaa jaraatiin jaratti taphatti, achuma as baatee nama arrabsiti. Achuma as baatee nama arrabsiti. Galmi jaraa martuu hawwaa shaarmuxitti. Tokkoffaan bilillee afaan sharbaa sanii, tokkoffaan bilillee afaan sharbaa sanii, heeruma dhabdeetiin mana galteedhanii, carraa lammaffaadhaa biyya san erganii, namni umrii sanii takkan dhalleedhanii, arabnis dalagaa fudhachuu dinnaanii, Facebook irra baatee nama arrabsuudha carraan isii sanii. Facebook irra baatee nama arrabsuudha carraan isii sanii. Oromoo arrabsanii Mililik faarsanii, kan koomentii kennuuf Abdii fi Shurrubbee kan jedhaman sanii. Aggooteen kennallee Mililiki jetti, Abbaa Jifaariyyuu eessatti dagattii? Oromoon marti nus hin naqqatee jirti, galmi jalaa martuu hawwaa shaarmuxitti. Sadaffaan isaanii Doktora Shurrubbe, doktorummaan kee kun wallahi eena dhibe, dhibeen keessan tokko, funyaan keessan biraan addunyaa dhaqqabe, maa ofii yaalirre? Doktorummaa teetu sen yaaluu dadhabe. Hawwaa jedhanillee dhibee shaarmuxummaa akkaataa isii qabe, hawwaa fi bilillee doktorri dadhabe, doktora isini qara doktora isini ka dhaloota qubee kun doktora maali ka abaacaa tayyuu barreessuu dadhabe siree. Abdi Abdi maal goonaa, dubbanna dubbiyyuu hin geettu, garuu gadhiisanis lafa guutuun dhiiftu. Garuu gadhiisaniis lafa guutuun dhiiftu, gurbatti matana tan birrillee hattu, an qabame jettee mee afaan haa bantu. Isiin maal qabamte? Shira xaxuu jirti. An qabame jettee kuullot dawwalatti, an qabame jira na baasaa kaa jettiin. Hawwishoolleen kaatee waan ofii gurgurtee erguufi dandeetti malee eessaa fuuti yoomiin dalagatte? Malee eessaa fuuti yoomiin dalagatte? Dhaaba badhaadhinnaa keessa yoo futanii fudhattanii qilee wajjin yoo lixxanii kan isin gaafatu hin jiru. Mee dubbii bartanii, hayyuu Oromoodhaa maaf xiqqeessitanii? Abbaa garaa jettan maqaa moggaaftanii, abbaan garaa isaan immoo isinii bartanii, ka osoo hin baratin doktora jettanii, baradhaa of duras doktoran taatanii, bada sanyii Miliik nyaatu fi gattaa'uu malee maal beektanii? Osoo barattanii hayyuu Oromootiin akkanan jettanii. Mililikuu yoom takkumaa kaatee hayyuu Oromootiin beekaa miti jette? Jarri qabannaan inni dhumanne jette, daddaftee awwalaaf gaaffii dhiyeessitee, ati eessaa futee maqaa hagaygayu san itti moggaafte? Kanaafin dubbadhe, sammuu goona nyaatee rakkina mataa keetii, amma hoo agartee diqaala jiraattu nu bira wal horte, ganaa isin galchine yoo jiruun jiraatte, gaafa dhugaaf dharri gargar addaan baate, gaafa dhugaaf dharri gargar addaan baate. Jimmaa Abbaa Jifaar dhiifama naaf dhiisa, Oromoo qulqulluuf kaan gargara baasa, akkasitti beeynee waliin barrasaasa, nu martuun kafalla wanta ta'e aarsaa. Diinni maqaa keessanii maaf nu daldala ree gabayaa siyaasaa? Jimmaa Abbaa Jifaar bar seera qabeessa, mee of keessaa yaasa ummata bineensa, akkasii wal beekuun nu maraaf murteessa, akkasii wal beekuun nu maraaf murteessa. Warri har'a Jimmaa Abbaa Jifaariin Oromoo arrabsu Oromooyyuu miti, mee dubbii dhageessu. Abbaan Jifaar Gondar irraa fidee lafa qochisiisuun, oorruu isaa keessaa dobaa aramsiisuun, afoo isaa dhaabbatee buna ofii guursisuun, rahmata godheetiin ufafoo qubsiisuun, har'a aarii isaa barkana hafarsu, har'a aarii isaa barkana hafarsu. Jimmaa Abbaa Jifaar wali qabanii arrabsuun balleessu, Oromoo qulqulluu Rabbi isaa tiisu, galabaaf hansaraa Rabbi isaa balleessu, galabaaf hansaraa Rabbi isaa. Arruuz 10 kiiloo maayii kaffiili kuulloo, guyyaaf halkan illee danfisaa too bulu, namni wajjin galu kasaaruu hin oolu. Kuni gaya jechuun jara biran jiru, wanta argan maraa garatti uf haru, uf dura kaawwadhee uf jijjiiraa hin yaalu, garatti uf haree iyyaatuma oolu, garatti uf haree iyyaatuma oolu. An Oromoon jenne kuulloo siif hagalu, Jimmaa Abbaa Jifaar maaf godhatte kooluu? Jimmaa Abbaa Jifaar maal godhatte kooluu? Gargar addaan baasa hanga baasuun malu, Jimmaa Abbaa Jifaar Oromoo qulqullu, Mililik diqaalaa achi naquun oolu. Oromoodha jechuun warra safuun bulu, diqaalaan Mililik bakka maraa tuulu, Jimmaa kophaa isii maaf irratti duulu? Bakkuma maraayyuu qabanii awwaalu, Hangaasaa Ibraahim afaan kee daboolu, Mustafaa jedhanis irraan gad awwaalu, kuulloo mara isii dhabamsiisuu yaalu, kuulloo mara isii dhabam. Hangaasaa Ibraahim mataa kee rukuti, Mustafaa Kutteellee takka areeda buti, Taayyee jedhanillee guuri keessaa qoti, takka kabaliiti funyaan itti buti, Abaa'otiin martuu boolla jaraa qoti, ka habbuttaa kanas mee takka ol dhiiti, jarri kuni martuu baraa duraan hattu, seenaa ofii duraa diqqollee yaadattu, qabiitii awwaali osoo lubbuun jirtu, ummata akkanaa jiruun isaan maltu, ummata akkanaa jiruun isaan maltu. Walaloo tiyyallee asumatti geessa, ergaa tokko gabaabdu maal fudhatte keessaa, gorsa qabdi jedhee yaada sammuu keessa, erga dhageeffatte share like mee na jajjabeessa, kuulloo sin dakalu bahi mee as keessa, Oromoon qulqulluun numa wal jabeessa. Diinni haa gubattu biraallee naaf geessa, ganaa salphina isii dhagahuudha teessa, wanna jaraa kana dhiisee baha keessa, hada dubbadhuun garaa na hammeessa, hada dubbadhuun garaa na hammeessa. Waa kabajaa qaba ummanni bineensa, bineensa keessaayyuu fokkataa jaldeessa, walaloo biraatiin dheeressee qopheessa, ammaaf asit dhiisee dhaabee baha keessa, ammaaf asit dhiisee dhaabee baha keessa. Sodaa namaan qabnu sodaa Rabbii malee, maqaa koo si himaa dhagahi ammallee, bakka jiraadhuuf biyyarraa eegalee jireenya keessatti waa baay'ee hamilee, garuu kiyyan taane ka Rabbii koo malee, maqaa koo sagaleen dubbadha ammallee, Sufiyaan Sheekh Muhammad Amaan, biyyi isa biyyi kan koo Baalee, godinni koo Roobe, aanaan koo Agaafra, yoo isiniif galee. Sodaa namaan qabnu sodaa Rabbii malee, maqaa koo si himaa dhagahi ammallee, bakka jiraadhuuf biyyarraa eegalee jireenya keessatti waa baay'ee hamilee, garuu tiyyan taane ta Rabbii koo malee, maqaa koo sagaleen dubbadha ammallee, Sufiyaan Muhammad Amaan, biyyi kan koo Baalee, godinni koo Roobe, aanaan koo Agaafra, yoo isiniif galee. Walaloo kuuloo kuuloo.